Ijoollee gorsa abbaarraa hubannoo gaarii akka argattan abdii qabna. Maariin nutis gorsa abbaan keenya nu gorsan qalbeeffatanii hojiirra akka oolchitan abdii qabna. Obboleessa koo sagantaan keenya ta'an hoo maal laata? Sagantaan itti aanu faaruudha. Barattoonni dilbataa faaruu nuuf dhiyeessu. Obboleessa koo sagantaan keenya ta'an hoo maal laata? Sagantaan itti aanu faaruudha. Barattoonni dilbataa faaruu nuuf dhiyeessu. Walumaan daawwannee haa deebinu. Qophii faaruu irraa deebinee jirra. Barattoota faaruun dhiyeessaniif Waaqayyoon faaruu ergamtootaa isaan dhageessisu. Ameen. Faaruu ergamtootaa isaan dhageessisu. Mootummaa Waaqayyoo isaan dhaalchisu. Sagantaan keenya itti aanu hoo maal laata? Sagantaan itti aanu gaaffiif deebiidha. Barattoonni mana barumsaa bana gorgoros dorgommii gaaffiif deebii qabu. Barattoota dorgomaniif carraa gaarii hawwaa mee garuu dorgommichaatti adeemni. Akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii nagaa Waaqayyoo hunduma keenya waliin haa ta'u. Kun qophii keenya gaaffiif deebii dawaa daa'immaniiti. Hanga xumura qophii keenyaatti akka nu waliin turtan siin affeerra.
Egaa qophii gaafiif deebii keenya har'aa maqaa isaanii fi garee isaanii akka nutti himan irraa jalqabna. Mee garee kana irraa eegalu. Ani maqaan koo Atnaaf Gannanee jedhama. Gareen keenya Qulqulluu Yaareed jedhama. Kan koo Fiqru Balee jedhama. Gareen keenya Qulqulluu Yaareed. Tolee, egaa gareen kun nuuf ibsanii jiru. Amma immoo garee kanatti hin ce'a. Maqaan koo Taasiin Caala jedhama. Gareen keenya Qulqulluu Maatiyuusdha. Maqaan koo Hansikin jedhama. Gareen keenya Qulqulluu Maatiyuus. Egaa ijoollee akkuma beekamu maqaa isaanii fi maqaa garee isaanii nutti himanii jiru. Amma immoo battalumaan gara gaaffiitti hin ce'a. Tolee, egaa garee Qulqulluu Yaareed gaaffii lakkoofsa 1 hanga 8 ni filattu. Gaaffii tokkoffaa. Egaa ijoollee akkuma beekamu gaaffii lakkoofsa 1ffaa filatanii jiru. Sinifaan dubbisan dhaggeeffadhaa. Qulqulleettiin mana kiristaanaa keenyaa waggaa kutaalee gurguddoo meeqatti qooddi? A 2tti, B 4tti, C 9tti, D 19tti. B 4tti. Egaa ijoollee deebisaa sirnaan deebisanii jiru. Amilee kennaaf hime. Amma immoo garee Qulqulluu Maatiyoositti ceenaa. Garee Qulqulluu Maatiyoos gaaffii lakkoofsa 1 hanga 8 ni filattu. Gaaffii lakkoofsa 3 filatanii jiru. Sinifaan dubbisaa. Kutaaleen yookiin waqtiileen waggaa tokkoon tokkoo isaanii guyyoota meeqa of keessatti qabu? Rasni deebi'a. Kutaaleen yookiin waqtiileen waggaa tokkoon tokkoon isaanii guyyoota meeqa of keessaa qabu? A 30, B 365, C 366, D 91. D 91. Egaa ijoollee deebisa sirnaan deebisanii jiru. Mana keessan teessanii hamilee kennaa fi amma garee Qulqulluu Yaareeditti hin ce'a garuma isaatti. Egaa akkuma beekamu lakkoofsi 1 fi lakkoofsi 3 waamamee jira. Lakkoofsi 3 waamamee jira. Gaaffii lakkoofsa 8. Tolee, sinifaan dubbisan dhaggeeffadhaa. Wangeelota 4 keessaa waqtii bonaatti kan fakkeeffamu kami? A. Qulqulluu Maatiyoos, B. Qulqulluu Yohaannis, C. Qulqulluu Luqaas. B. Egaa ijoollee deebisa akkamis ta'anii deebisanii jiru. Mana keessan teessanii hamilee kennaa fi amma immoo gara Qulqulluu Maatiyoositti ceenaa garuma isaatti. Egaa akkuma beekamu gaaffii lakkoofsi 1, 3 fi 8 waamamee jira. Warroota hafan waama. Lakkoofsa 6. Tolee, sinifaan dubbisaan dhaggeeffadhaa. Kanneen asii gadi keessaa kutaalee yookiin waqtiilee waggaa kan hin taane isa kami? A. Birraa, B. Arfaas, C. Adoolessa, D. Bona. C. Adoolessa. Egaa ijoollee deebisaa sirnaan argatanii jiru. Amilee amma garee Qulqulluu Yaareeditti hin ce'a. Gaaffii lakkoofsa 5ffaa. Tolee, sinifaan dubbisan dhaggeeffadhaa. Kutaalee waggaa jechuun maal jechuudha? Kutaalee waggaa jechuun isiniif maal jechuudha? A. Kurmaana yookiin 1/4 waggaa. B. Siisoo yookiin 1/3 waggaa. C. Walakkaa yookiin 1/2 waggaa. D. Hunduu deebiidha. A. 1/4 kurmaana. Egaa ijoollee deebisaa sirnaan deebisanii jiru hamilee. Battalumaan gara Qulqulluu Maatiyoositti hin ce'a. Lakkoofsa filadhaa. 4. Tolee, sinifaan dubbisaa. Akka mana kiristaanaa keenyatti waggaa kutaalee gurguddoo adda addaatti qooduu keessatti gahee olaanaa kan qabu kami? A. Qulqulluu Yaareed, B. Qulqulluu Luqaas, C. Qulqulluu Yohaannis, D. Hunduu deebiidha. D. Hunduu. Egaa ijoollee deebisaa sirnaan hin deebisne deebiinsaa kan ta'u A. Qulqulluu Yaareedidha.
isin galee amma kan ceenu gara qulqulluu yaariidha garuma sanatti lakkoofsa filadha. Lama. Tolee isinifan dubbisana dhaggeeffadhaa. Uummanni guyyaa lakkaa'uuf baroota, ji'oota, ayyaanotaa fi soomawwan beekuuf murteessoo ta'an gaafa guyyaa kamii uumaman? A. Wiixata, B. Kibxata, C. Roobii, D. Kamiisa. Roobii. Deebisaa sirnaan deebisanii jiru hamilee kennaa fi amma gara qulqulluu Maatiyoositti ce'aa garuma isaatti. Egaa kanaaf lakkoofsa torba qofaadha. Suma isinii dubbisa. Kutaalee waggaa keessaa qulqulluu Maarqoosiin kan fakkeeffamu kami? Kutaalee waggaa keessaa qulqulluu Maarqoosiin kan fakkeeffamu kami? A. Bona, B. Arfaasaa, C. Ganna, D. Birraa. Irra deebi'i. Kutaalee waggaa keessaa qulqulluu Maarqoosiin kan fakkeeffamu kami? Sirriitti xiyyeeffadhaa. Kutaalee waggaa keessaa qulqulluu Maarqoosiin kan fakkeeffamu kami? A. Bona, B. Arfaasaa, C. Ganna, D. Birraa. Yeroo keessanitti fayyadama. Irra deebi. Tolee sirriitti xiyyeeffadhaa. A. Bona, B. Arfaasaa, C. Ganna, D. Birraa. Egaa ijoollee gaaffii kana mana keessan teessanii yaalaa tolee. Ganna. Deebisaa sirriitti argatanii jiru hamilee kennaafi. Egaa dorgommii irraatiin gaarii qulqulluu yaarii injifatanii jiru. Torban immoo gaaffiif deebii biraa kan nama bashannansiisu, kan nama gammachiisu waan baay'ee qabannee dhiyaannaa hanga torbanitti nagaan Waaqayyo hunduma keenya waliin haa ta'u. Ijoollee dorgommii barattoota gidduutti taasifame irraa hubannoo guddaa akka argattan ni abdanna. Eeyyeen gaaffii fi deebiidhaan barumsa guddaa nuuf laatanii jiru. Maaree nutis jireenya keenya keessatti gaaffii hunda deebisuuf qophaa ta'uu qabna. Dhugaadha gaaffii mana kiristaanaa keenya irratti ka'u jabaannee qo'annee deebisuun nurra jiraata. Eeyyeen hundi keenya mana keenya teenyee kitaabota adda addaa qo'achuu fi dubbisuu nurraa eegama. Ijoollee sagantaa keenya har'aarra hubannoo guddaa akka argattan abdii qabna. Sagantaa keenya har'aa asumaan xumurra. Torban qophii biraa qabannee dhiyaanna. Kana beeksisuun ana Mihirata Saamanoo fi ana Qananiisaa Taarikuu waliin turre hanga torbaniitti nagaan turaa jenna.